Gaazexeessituu Moonet Beeksisaa marroo lammaffaaf gaa'ila dhaabbachuun ishee ijoo dubbii ta'e. Moonet Beeksisaa kanaan duras nama umuriidhaan hedduu ishii caalu waliin sirna qubeellaa yeroo godhattettis ijoo sooshaal miidiyaa ture. Gaazexeessituu Moonet Beeksisaa nama abbaa isheedhaaf ta'u maallaqaaf jettee itti heerumaa jirti jechuudhaan yeroo sanattis waa'een ishii ijoo sooshaal miidiyaa ture. Haa ta'uti garuu gaa'illi Moonet Beeksisaa nama umuriidhaan hedduu ishii caalu waliin qubeellaa godhatte sun osoo ittiin fufiin adda cite. Dhimmi gaa'ila sanaas maaliif akka adda cite Moonetis nama sana waliin gaa'ila akkamiin akka adda kutte miidiyaa garaagaraa irratti gaafatamtus dhimma sana garuu asirratti baasee hin dubbadhu garuu wanti sun adda citeera jettee gabaabsitee darbuun ishii ni yaadatama. Egaa ammas Moonet Beeksisaa yeroo lammaffaadhaaf sirna qubeellaa godhatteetu jirti. Egaa Moonet Beeksisaa gaazexeessituu cimtuu fi akkasuma OBN keessatti qophii yeroo jaalalaa yeroo hojjettutti hedduu jaalatamaa turte. Keessumaa gaazexeessituu nama boochisuudhaan beekamtu jedhamuudhaan illee itti qoosamaa tureera. Moonet Beeksisaa qophii garaagaraa OBN keessatti waggoota hedduudhaaf hojjechaa kan turte yoo ta'u, Moonet Beeksisaa dhimmoota gaa'ila kanaan maqaan ishee haa ka'an malee sooshaal miidiyaa irratti namoota maqaa gaarii qaban keessaa Moonet Beeksisaa ishee tokkodha. Moonet Beeksisaa gaazexeessituu cimtuu fi akkasuma immoo uffannaawwan aadaa safuu qaban uffachuudhaan sooshaal miidiyaa kanarratti danuu beekamti. Kanaan ala akka warra kaanii maqaan ishee wantoota badaa adda addaadhaan yeroo dha'amu hin mul'atu. Moonet Beeksisaa OBN keessa waggoota hedduus hojjettus yeroo dhiyoonas OBN gadi dhiistee miidiyaa mataa ishee banatte galaana jaalalaa kan jedhu qophiidhuma OBN itti hojjechaa turte kan fakkaatu OBN irraa fudhattee ba'uun ishee ni yaadatama. Sanaanis yeroo ammaa kanatti yuutuuba mataa ishee banattee qophii galaana jaalalaa namoota jaalala keessatti bu'aa bahii garaagaraa dabarsan keessattuu gaa'illi isaanii feel jalaa godhe gaa'illi isaanii adda cite yookaan jaalalleewwan waggoota hedduuf wal jaalachaa turanii rakkoo adda addaatiin adda ba'an dhiyeessuudhaan beekamti. Sanaanis namoonni achi dhaqanii gubii jaalala isaanii boo'ichaan yeroo Moonet biratti dabarfatan ni mul'ata. Kanaanis qophii ishii irratti namoonni baay'ee waan boo'anii fi gaazexeessituu imimmaanis jedhanii namoonni ni dubbatu. Akkasumas immoo ishee nama boochistuu Moonet nama boochisti jedhanii dubbatu. Boochisuu qofa osoo hin taane namoonni seenaa isaanii kaasanii gaafa boo'an waliin boohuudhaan beekamti. Moonet seenaa isaanii itti kakaastee madaa isaanii tuttuqxee boochistee qofa hin teessu walumaan boochee gadda isaanii waliin dhadhamti. Yoo kolfanis waliin kolfitee gammachuu isaanii waliin qooddatte. Moonet kanaanis jaalatamummaa guddaa argachaa nama dhufaa jirtudha. Egaa Moonet Beeksisaa ammas immoo sirna jaarsummaa ishee guyyaa kaleessaa gadi dhiisuudhaan wal qabatee dubbiin kanaan dura darbe akka haaraatti ka'ee maqaan ishee sooshaal miidiyaa kanarratti oliif gadi deemaatee jira. Moonet yeroo lammaffaadhaaf heerumaa jirti dubbiin jettu sooshaal miidiyaa daqiiquma muraasa gidduutti dhuunfatte. Moonet Beeksisaa garuu qubeellaan godhadhe malee kanaan dura gaa'ila hin dhaabbanne jettee mormiti. Namni ishee waliin qubeellaa godhates Moonet kana na gootee fuudheen turee haadha manaa kiyya jedhees waan dubbate hin qabu. Haa ta'uti garuu yeroo sanatti namni sun haadha manaa nama qabuu fi ijoollee nama qabudha jedhamuun komatamaa ture. Moonetis sana duuba maqaan ishee hedduu hadheeffamaa tureera. Nama abbaa ijoollee nama maatii qabu akkamiin gaazexeessituun akkas maqaa qabduu miidhagina qabdu kun mana lammaffaa heerumti kan jedhu ijoo sooshaal miidiyaati ture. Moonet garuu kana maraadhaaf gurra hin laalle haamilee sitti hin cabne jabaattee keessumaayyuu miidiyaa dhuunfaa ishii dhaabbachuuf itti fuftee ammas miidiyaa mataa ishii hojjetachaa jirti. Egaa namoonni maqaa nama balleessan, namoonni nama xiqqeessan, namoonni nama cabsan hin dhibanii lafa marattuu inuma nama wajjin deemu. Moonet Beeksisaa qubeellaa godhattee dhiisuu mitiitii heerumtee deesseeyyuu gaa'illi sun ishiidhaaf hin taane yoo ta'e
gargar kutuudhaaf mirga qabdi. Yoo ittiin gammanne, yoo mana ishiitti hin boqonne ta'e, yoo walii galtee hin qabne ta'e maal godhama ree? Qubeellaa godhatanii miti meeqatu ijoollee meeqa walitti horee qabeenya walitti horee gargar bahaa miti. Eeguma isheen nama beekamtuu taateef ishee irratti xiyyeeffatame malee wantoonni akkasii hedduminaan raawwatamaatii oolu. Namoonni maatii waliin qabanis walii kaatii oolu. Egaa gaafa nama beekamaa taatu, nama amma tokko uummata fuuldura jiru immoo gaafa taatu maqaan kee ol ka'ee haasa'ama. Gaazexeessituu Moonet Beeksisaa osoo danda'ameera ta'e waan mana lammaffaa heerumuudhaaf yaaltu natti hin fakkaatu. Akkasumas osoo kan duraa milkaa'eera ta'e jireenya ishii gara fuulduraadhaaf mijataa ta'eera ta'e akkas gootee maqaan ishii sooshaal miidiyaa irratti waan hamaan akka ka'u nama gootu natti hin fakkaatu. Sababiin isaa Moonet nama tasgabbooftuu fakkaatti. Gaafa akkatti ilaalan simboo qabeetti intalaati. Kan darbee gaa'elli ishii sun jalaa adda citus inni kun gaa'ela milkii akka ta'uuf kadhachuufi qabna. Maree irratti duuluu fi cabsuun barbaachisaa miti. Gara fuulduraatti gaa'ela kanaa milkooftee ilmaan hortee bultii gaarii akka dhaabbattuuf kadhachuufi hawwuufi qabna malee cabsuu hin qabnu. Mana lammaffaa heerumtee abbaa qabeenyaa barbaaddee qabeenyaaf jettee nama garaagaraatti heerumte jechuun kun barbaachisaa miti. Waan raagaa hin qabneen wal xiqqeessuu wal cabsuun aadaa sooshaal miidiyaa irraa dhaalle malee aadaa duudhaa ganamaa qabnu miti. Nuti akka Oromootti safuu qabnaa, duudhaa qabna. Alagaan wal kunuunfatee waan xixiqqoonuu maqaa walii kennee wal guddisa. Keenya immoo nama maqaa qabus nama dandeettii qabus cabsuu fi xiqqeessuuf gad harkisuudhaan yeroo hedduu kanaan komatamna. Kun immoo dhaloota kana biraa afuu qabaata. Dhaloota wal jabeessu, dhaloota wal jaji'urra dhaloota wal jajuutti ce'uu qabaannaan dhaamsa kiyyadha. Moonet Beeksisaa gaa'illi kee gaa'ela milkii siif haa ta'u jedhaani. Sirni jaarsummaa ishii gaggeeffameera. Yeroo dhiyoottis immoo sirni cidha isaanii akka gaggeeffamu ibsiteetti. Egaa sirna cidhi isaanii immoo maal akka ture akkam akka ta'e isaan walitti deebina. Kun qubee miidiyaadha. Qubeen miidiyaa yeroo hedduu odeeffannoo waayitaawaa isin biraan ga'u irratti argama. Kanaaf miidiyaa kana sabiskiraayib gochuun dirqama keessanii. Miidiyaa jabaa yoo qabaanne oduu fi odeeffannoo waayitaawaa wanta qulqulluu ta'e wal biraa geenya. Alagaan wal jabeessitee wal utubde sadarkaa tokko achi ol butti. Nuti immoo gad wal harkisuu hin qabaannu. Kanaaf immoo saba guddaadhaa miidiyaa guddaa nu barbaachisa. Qubeen miidiyaan kan keessanii. Yaada keessaniin immoo nu jabeessa. Waan sirreessuu qabnus koomentii jalatti nu qoodaa isiniin jenna. Viidiyoon kun immoo namoota danuu bira akka ga'uudhaaf laayik gochuu hin dagatinaa. Yeroo hundaa yaadi keessan nu jabeessa, nu ijaara waan ta'eef isin immoo yaada keessan nu biraa ga'uu hin dagatinaa. Namoonni qubee miidiyaadhaaf haaraa taatan irra deebiin sin gaafadha. Sabiskiraayib godhaa. Namoota danuu bira akka ga'uudhaafis sheer godhaan isiniin jedha. Waan dhangayoonaa yeroo keessan kennitanii nu bira teessanii daqiiqaa qabdanirraa nuuf qooddanii waan nu dhaggeeffattaniif ulfaadhaa, horaa bulaa, deebanaa, qophii biraadhaan hanga walitti deebinutti biyya nagaa lafa nagaa keessa jiraadhaa isiniin jechuun jaaladha. Horaa bulaa, deebanaa.